Haati nagaa fi araaraaf mata duree jedhuun mariin nageenya mirkaneessuu irratti xiyyeeffate Finfinneetti ta'ame. Marii kanarratti ambaasaaddaroota dubartootaa, miseensota paartilee siyaasaa fi aangawoota dabalatee qooda fudhattoonni hirmaataniiru. Marii kanarratti pirezidentii waldaa daldaltoota dubartootaa aaddee Ingidaa Isheete akka jedhanitti biyyi keenya Itoophiyaan birmaddummaa ishee eeggattee kabajaan jiraataa kan turte maqaan ishee kun kabajamee akka itti fufeena. Dubartoonni nagaa buusuuf hojjedhaa jechuun ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed gaafa guyyaa dubartootaa addunyaa dhaamsanuuf dabarsanii ture. Mariin har'aa kunis dhaamsa kana dhugoomsuuf jalqabbiidha jedhan. Bamajimmaa raasaachinu seetuchi raasaachinan yiqirtaa laraasaachinan dinnaadarga. Hulattanyaa lijoochaachinan yiqirtaa dinnayyik. Jalqaba dubartoonni ofii keenyaaf dhiifama akka walii goonu, lammaffaa ijoollee keenya dhiifama akka gaafannu, sadaffaa boquu qaamolee kabajaaf nagaa biyya keenyaa diiguu barbaadanii cabsuuf daandii misoomaa qabattanii hojjetaa kan jirtan dhaabbileen siyaasaa aktiivistootaaf qooda fudhattoota waliin ta'uun isin fuuldura dhaabbanneerra. Biyyi keenya gadadoo fi beelaan yeroo itti beekamtu keessa turte amma maqaan kun nurraa ka'uu eegaleera. Bu'aa kana itti fufsiisuuf hunduu tumsuu qabas jedhan. Akka chigir gaara bicha betayaaza simaachin yemitaqaw zaman ust gamtan nabar biwonum ahun degmo qana bemalet mansararat jemrenal bara maqaan keenya rakkoof beelaan beekamu keessa gallee turre amma immoo ol jechuuf bayyanachuu eegalleerra. Gara seenaa keenya duriitti daandii nu deebisuu danda'u irrattis argamna. Yeroon seena qabeessi kunis gufuuwwan hedduu of keessatti kan qabate waan ta'eef hundi keenya kutannoon tumsuu qabna. Kabajamoo abbaa amantaa kiristaanaa anatu da'e. Kabajamoo abbaa amantaa islaamaas natu da'e. Ani haadhadha. Nuti haadholiin ni ulfoof. Ji'a sagalis garaatti baan. Abbaa daa'imaas nutu beeka malee abbaanis daa'imnis hin beekan. Eessaa dhufe sanyiidhaan wal qooduun. Marii kanarratti ministeerri aadaa fi turizimii Dr. Hiruut Kaasaw faayidaa nageenyaa haadhaa ol kan beeku hin jiru, nagaan akka bu'uuf haadha caalaa kan gumaachus hin jiru, rakkoon nageenyaa yoo mudatus haadholii caalaa kan miidhamu hin jiru, kanaaf nagaa buusuuf tumsi hundaa barbaachisaadha jedhan. Yeroo fi bakka kamittuu nageenyi yoo boore kutaa hawaasaa keessaa jalqaba kan miidhaman haadholiidha. Walitti bu'iinsa uumamuun dubartoonni ulfaa, haadholiin daa'imman xixiqqoo qabatan, ijoollee fi abbaa mana isaanii walitti bu'iinsaan kan dhaban, miidhaa qaamaa fi du'aaf kan saaxilaman haadholiidha. Kanaaf nagaa buusuuf, gorsuu fi barsiisuuf haadha kan qixxaatu hin jiru. Ministeerri deetaan ministeeraa dhimma dubartootaa fi daa'immanii aaddee Simmanyuubee nageenyi hundaaf murteessaadha. Sababa itti nageenyi boora'u keessaa ammoo hiyyummaan isa ijoodha. Sababa hiyyummaa keessaa ammoo rakkoon jijjiirama qilleensaa tokko rakkoo kana furuufis tumsuu qabnaa jedhan. Lasalaam ixootu waanninyaa yoonau dihinnat noo. La dihinnataachin dagmoo aandu mansee yoone yaalloo betaleyyim ahun baallanibbat aalam የአየር ንብረት ችግር አንዱ ትልቅ ችግር ነው። ነገኝ ዲባሙ ሰበብኒ ኢጆን ህዩማዳ ህዩማ ከናፍ አሞ ረኮን ጅጅራ መቅለንሳ ኢሳተኮዳ ረኮ ከነፍሩፊስ ጆተል ለማንፈን ቢቅልቱን ቢሊዮን አፍር ኢትዮጵያ ተከዳባሙ ከሮሪ ቀበሜር አብንኩኒስ ዱበርቶተ እረት ከንጥይፈቴዳ ከናፍ እመብያሌሳ ከነ አቡማን ራወቹ ከንቀብ ኑ ዱበርቶተዳ